gajja'e akkamitti Taayilaandii sana lafaa fuudhichi. Fuudhe. Fuudhe. Fuudhi waaqa. Fuudhi. Xiqqoo miila adda bitadha ishee. Waaw. Tantee daa'imni kan duutu miti fuudhi. Ayyaanni fararri waaqa isiniif baay'atu. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota chaanala keenya marti keessan hunduun nagaa irraa faqamnaan nagaan nu bira jiru sin birallee jiraatu jecha. Badee jira maaf badee jechuun keessan isin natti fakkaata. Akka carraa ta'ee xiqqoo samana kana hojiin natti baay'ate jira. Hojiin natti baay'ates immoo fatanaa kutaa 12 kan wal qabatee ganamaaf galgalan qabu jechuudha. Hojiin kiyyaa sa'aatii kamittiyyuu manattis galaan jiru hirriba wajjinis wal argaa jiru jechuudha. Innaa sababa kanaaf isinirraa badee jira. Ta'ee tu jiru immoo amma gaafan gara manaa dhufee adaariin deebi'ee galaa gaafan gara manaa dhufee jedhu haalatuma darban wajjin kan wal qabatee dadhabinaas injira natti fakkaata. Baay'ee dabbaramtee jirti hawwiini. Dibbirti kanarraa balleessuuf immoo Piraankiin godha jechuudhaaf xiqqoo natti ulfaata. Maaliif haalli isheen keessa jirtu haala bareedaa miti. Darbee kan jiru akkuma jirtu ta'ee ka'ee indagana nama amma sa'aatii kanatti nama ulfaattudha jechuudha isheen. Baay'een jaalladha baay'een ishee kabajasi. Akka isheen miidhamtu guyyaa tokkoyyuu hin barbaadu jechuudha. Kanaaf amma dibbirti kanarraa balleessuudhaaf ka'eetan chaalenjii wayii tokkoon hojjechiisa. Chaalenjii hojjennu kan ammoo walumaan ilaallaa jechuudha. Maaliif amma dandeetti kiyyaatti sa'aatiin qabu sa'aatii muraasa waan ta'eef bashannantu wayis xiqqooma firiyaa taatu laata jedheetanii walumaan kan ilaallu taanaa sabiskiraayib sheer laayik gochuudhaan nu jajjabeessaa. Akkuma kanaan dura dubbadhee jajjabina biraa waan biraa isinirraa barbaannu karaa kanaa yoo nu jajjabeessitan yaadi keessan namoonni yaada poozitiivaa kanaan dura nu dhiyeessanis yaada keessan akkuma jirutti itti nuuf fufaa nu jajjabeessaa namoota biraan nuuf gahan isiniin jedha. Galatooma walumaan ilaalla. Hashama harka fuunee akkam jirtan hordoftoota keenya hordoftoota chaanala keenya kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo hirtaatti isiniif baay'atu akkam turtan akkam sa'a kana geessanii nuti nagaa guutuurraa faa qabna nageenya nu bukkee ture simbirallee ajiraatu isiniin jechaati deebinee dhufnee jira. Mee ammaan kana ani ganama kittibaata wayii qaba lafa dheeraa miilan deemee deebi'ee achirraa asis jechuudha. Dadhabee ciisennaan hirriba keessa immoo na dammaqsee ka'ii maaf ciistaa amma kana deemtee dhuftee dadhabdee naan jedhee inna chaalenjii kana immoo hundaa'uun chaalenjii hojjenna naan jedhee ani immoo yaadeen ture iyyuu keessa kootiyyuu. Kanaafuu mee amma makka ulfaatu walumaan laallaa chaalenjichi baay'ee isin kofalchiisuu danda'a. Mee amma makka inni kabbadu haa laalu chaalenjii kana jechuudha. Xiqquma amma waa hojjettee dadhabdee xiqquma akkas taatee dadhabdee wanni jedhamu suni mee amma makka nama dadhabsiisu arguuf jirra walumaan laallaa isinillee laalaatiitti kolfaatti buhaaraan isiniin jedha. Egaa amma obboleewwan kiyyaa mee ilaalama ulfaata miti indaa'u waan xiqqoo takka godhatee waan guddaa miti. Gajjari fuudhi ishee amma ilaandisan fuudhi gajjariiti. Miila koo nan bargaanfadhamoo akkuma kanatti? Laaka akkasitti gajjari fuudhi mee. Akkuma kanatti? Miila cabsachuu hin jiru ofirra gadi nan quphana? Fuudhi gajjari akkamitti ilaandisa lafaa fuudhi ishee fuudhi. Fuudhi. Fuudhi waaqa. Fuudhi. Xiqqoo miila adda bitadha ishee. Waaw. Tantee daa'imni kan duutu miti fuudhi. Fuudhi kamaanni ati. Fuudhee. Achirra lafa kaayiti. Achiin booda immoo. Mee taa'i mee wal jala buutiin kan miila kee mee ofirra gad taa'iti osoo harkaan lafa qabatiin deebi'i kaa'i. Taa'i. Lakki taa'ii lafa gahi. Hunduma immoo. Maqaa Yesuusin. La harkaan lafa qabatiin kaa'i bakka. Cimuun jenneere dulloomtee maa harkaan lafa qabatanaa jedhaan turre. Kaayis. Haala tu lafa qabatee qabure. Kaa'i. Maa dadin.
Lakki harkaan lama qabatini. Kai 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 kaa. Maalati? Ati hojjeta kana? Nana jedha kai. Mee dhugaa waa kai? Dhugaa. Kai. Kallattii kamiinuu nan kaa'ani tooftaa ittiin ka'uun beekamu. Kai. Isti. Fuudhattee nama fuudha isheen. Mee qaxxaleesh fuudhi. Fuudhoo? Fuudhi. Waaqayyoo fuudhi. Ati kana fuudhe. Lakki miila bargaanfatti ati. Hin bargaa. Akkuma siisan awwa irraa. Lakki. Miila kee walitti buti. Kunoo. Lakki. Amma kana. Amma kana butti atillee. Eshi jedhame maalumaafuu jedhame eshi. Kunoo miila jira jira. Miila ta'uuti. Mana miila jira jira achiin kaanteen garuu ta'uudha fayyadame. Amma lafa buusiti akka nama lafa taa'ee ka'eetti lafa taa'ee ka'eetti lafa taa'ee ka'e. Maaliif qabattee lafa? Nan taa'an jira gaagana taa'uu banani. Hangaafa ta'e qabadde iyyuu? Maachuu nan ta'a nan kaa. Esti kaishi. Kaiga. Dafiga. Harkaan lafa qabadde. Agartee? Amma ati miila akkas godhattee akkas garaa gadhiibdee mi'aan garuu garaa daa'ima as geedduu galcheessu. Kan kiyyaa carki. Egaa obboleewwan kiyya akkuma argaa turtanii chaalenjiin baay'ee gabaabaadha. Garuu haa ta'u malee tilmaamni jechuudha tooftaadha. Namni tooftaan fayyadamee agartanii. Kanaaf wanti hundumtuu karoora isaa malee uumama isaa malee hin ta'u jechuudha. Garuu yeroo baay'ee akkas jedhanii hin faradu. Maaf akkas taata waan ammaa kanaaf fuudhuu dadhabdee maaf amma kanatti dadhabdee waan jedhu jechuudha. Amma sitti ulfaanne hin canna qabne. Dhugaa dubbachuuf dhaggeeffattoota keenya dubartoonni isin baay'ee nama caaltu. Yoomiyyuu nuuf jiraadhaa isin hin jenna. Ani waan amma kuwaasii hin geenyedha kan inni of keessa kaadheeru borcimma kanallee hin qabu. Beebii shaaworiin yoomii naan jechuun keessa hin oolu beebii shaaworiin qabu. Maaliif ammumayyuu daawunloodii nan godhaa jechuudhaan kan isaanii xiqqoo turuu danda'a. Ani ammumaan daawunloodii godhee deema. Innaa chaalanjiin hojjetamee chaalanjii baay'ee isin bohaarsu jedhee yaada garuu wanta baay'ee natti ulfaatu kan isheen akka itti beektutti hanganaarra jalqabee waan ta'eef iyyuu xiqqoo itti ulfaata boritti deebi'ennaan nan shaakala jechuudha. Garuu kan kiyya gidduu naa darbuu dide garaanis. Shaakaltulee uumama malee hin ta'u. Innaa kana fakkaata maaliif kana gochuu goote jechuun keessanii nafu. Namni xiqqoo haalaan waan tokko tokkoon miidhamuu danda'a. Haamiroon namas bada waan tokko gaafa miidhamee waan sanarra deddeebinee gaafa yaadneennu hin miidhamna. Maallaqa bora jennee arganna. Namni garuu waan darbetti yoo sammuu isaa kan dhiphisa oolu yoo ta'e miidhamuu danda'a waan ta'eef gooftaan maqaan isaa ulfaatu garuu amma ishee qofaltu argee. Kan ga'aa dhalatu amma qoyisa. Qoy ganaan mana hojii jaalladha kan garaa koo. Waaqa mana yaalan naqa. Altaadeeti. Mana yaalaa mana ittiin daawwalee dide dhugaa. Nan gadhaa immoo. Giitaasif. Egaa obboleewwan kiyyaa xiqqoo takka riiba wayii na fudhate garuu riibas biti dadhabbiidha already jechuudha. Inni lakkaa sana irraa balleessuuf yaaddisaa jechuudha. Walumaa galatti milkaa'ee fi jira. Akkas fakkaataan isin jedhaa kanaa yeroo baay'ee jechuudha. Sirriidha cinqanni hin jiru jechuu miti. Sana nama bukkee jirutu namaaf hubata. Sirriitti meera kan duras nama bukkee keessa jirutu ammam akka cannaqamtanii jirtan ammam akka miidhamtan isin argaa. Kanaaf immoo maamila kiyya warri taatan iyyuu immoo baay'ee tokkoon isin galateeffadha dhugaa dubbachuu fi maaliif dhugaa yaadni keessan yaadni namoota tokko tokko faallaa ta'ullee gara caalu immoo warra na jajjabeessitanii fi warra iddoo naaf qabdantu caala waan ta'eef galatooma ammallee baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaa. Waaqayyo mootuu tokko keenyaan hundumayyuu lafa yaanneen nuun ga'ee tooniyyuu nama seenaa kana hin daganne nuun taasisin jechuudha. Maaliif seenaan jechuudha hin dagatamu yoomiyyuu wanti isin irra dalagdanii lubbuun amma jirtanitti hin dagattanu maaliif ce'umsa jireenya keessanii isiniif ta'a malee jechuudha. Kanaaf kana fakkaata. Isaayyaasiin immoo yaada isaatitti sana na irraafachiisuuf kan inni dhamaa jiru jechuudha.
already gizeen an kophaa taa'u fa'aa gizeen namni na bukkeen jira gizeen karaa deemu fa'aadha kana yaadan badu gaafa har'a normaalii qaama fayyaa kootti yookaan immoo fayyummaan godhatti dhagaamee yookaan wantoota darbisana dhugumatti waan inni yaadadhu natu akkas godhe moo nama biraati waan jedhu gaafii isiniti ta'a wanta amanuu hin dandeenyedha isinii galee. Kanaaf walumaa galatti kan darbee jira waaqayyoommoo kan dhufurratti rabbi dabarsee harka seexanaatti nuun gatini inni nu oolchu waaqayyoo yeroo kamittuu oolchadha. Ammas taanaan immoo waaqayyoon yeroo kam keessattiyyuu dafqa keenyallee haqa kan kollee karaa kamiiniyyuu harka nyaatee yookaan harka seexanaa san keessaa aqanqaalee inuma baasaa oolee bulaa guyyaa eeggatan malee wayii tarii nyaateetanis of kaluu dhiisuu danda'a namni sun jechuudha. Hojii waaqayyoo guddaadha. Kanaaf kana fakkaatan isiniin jedhaa baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabajna. Kana booda amma gar malee osumayyuu miidiyaa irra nan fagaadhan jedhu yooma dadhabeyyuu jechuudha. Ganaadha osuma ta'es immoo ji'a 2 walakkaa guutuu qabna. Nu jajjabeessaa laayikii sheer koomentii godhaa yaada babal'aa isaa nu barreessaa isiniin jedhaa turtii gaarii. Marqaan gayiraa Nyaata. marqaan gaaraa nu jajjabeessaa. Inni marqaa nyaachuuf jarjaree dhugaan nuuf tura.